Ayyee harka fuudhe kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota kiyya. Bakka jirtanitti nagaan koo kabajaaf jaalala isin haa qaqqaban abdiidha. Waan gabaabaa sadiitti himuun dhufe. Egaa akkuma beekamu eebbi kitaaba kootii kitaaba seenaa dhugaa irratti hundaa'e hin seene jedhu eebbifamuuf guyyaa tokko qofa tafe sa'aatii muraasa tafe boru ganama galma yuunivarsiitii Jimmaa kolleejjii qonnaa yookaan agriitti eebbifama ture. Garuu sababa tokko tokkoon guyyaa hin beekamnetti dheeratee jira. Keessummoonni kabajaa bakka garaa garaatii an waraqaadhaan isin waames bilbilaan isin waames karaa sooshaal miidiyaatiin hiriyoonni koo maxxansanii isin waaman afootu naa jedhaa na of kolchaa kitaaba koo rabbi jedhee guyyaan murteessinee gara fuulduraatti kan eebbisiisnu ta'uusaa gamanumaan isin hubachiisa. Warri immoo baadiyyaadhaa kaatanii dhufuu jirtan warri viidiyoo koo kana laaltanii hin ka'ina guyyaa isaa isin hin beeksisaanii warri immoo dhuftanii as jirtan dhiifama guddaa akkanaa gootan gamanumaan isinitti himaa. Viidiyoo koo kana waliin haa dabarsaa. Galatooma ulfaadhaa. Abdii Geetaachoo Abbabaati. Barreessaa kitaaba hin seene. Kitaabni kun yeroo maxxansisaa iddootti maxxanfamu guyyaa maxxanfamu kanan isin beeksisu ta'a nagaatti. Yooyya jirra jirtu ilmaan Oromoo guutuu addunyaa keessatti argamtan yeroo tokko jedhanii namittii baay'ee rakkattuu tokkottu bara durii keessaa dur namni huccuu hin qabu isuma qaburraa ergifatee dabaree bakka sagantaa garaagaraa deema. Guyyaa tokko jechuudha rakkattee ishee huccuu qabdurraa huccuu kana naaf ergisii deemee bakka sagantaa tokkotti hin dhaqee sii deebisaa jetteen. Wayita gaafattu isheen huccuu qabdu sun dhorkatteeni. Achi booda maal jetteen seetan? Barri kunis ni dabartii, huccuun kunis ni dhumtii jetteen. Maaliif huccuun har'a isheen ittiin boontu kunis boru moofaatee baduuf jirti. Rakkoon har'a ofiif rakkattee isheen nama gaafattu kunis darbuuf jira jettee deebifteef jechuudha. Wantin kana jedheefi siyaasa kamuu keessaa jechuudha. Bilisa bifa ta'een akka namummaatti jechuudha. Sababa xixiqqoo hanga hin jiraanii geessu barbaadanii jechuudha. Dhaloota ol guddatu, dhaloota abdii borii ifaajee gugurdaadhaan sagantaa akkanaa qopheeffatee jedhu obboleessi keenya Abdii Geetaachoo Abbabee hundi keenya iyyuu ni beekna. Gargaarsa namummaa yookaan chariitii irratti humna isaatiin hanga danda'uun umrii ijoollummaa kanaan jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo waan gaggaarii hojjetudha kan agarru kan beennu sababa xixiqqoodhaan jechuudha. Ifaajee mucaan kun yeroo dheeraadhaaf godhee kitaaba hin seene jedhu jechuudha. Guyyaa irraa ture silaa eebbisiisuudhaaf sagantaa karoora kan qabatee ture. Sagantaa sana jechuudha wantoota sababa hanga hin jiraanii hin geenyeen jechuudha. Sagantaa guddaa akkanaa jechuudha. Keessummoota bakka garaagaraarraa dhaqanii bakka sanatti argamuuf sagantaa sanatti hirmaatuuf dhufan illee bifa onnee cabsuun sagantaan sun duraa haqame jechuudha. Abdii Geetaachoo sammuun keen haqamne. Sammuun keessi keessa jira. Kitaabni keessi hin haqamne. Kitaabni keessa barraa'ee jira. Abshir. Ammas waan barbaachisaa ta'e kamiinuu ilmaan Oromoo bakka barbaachisaa ta'etti bakka ati nu barbaaddutti si waliin jirra. Wanti tokko akkasitti hin dhaga'amne hamilee hin cabin. Wanti hunduu ni darba. Ayyaa harka fuudhee kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota koo kan biyya garaa garaa teessanii viidiyoo kana daawwattanii an Abdii Geetaachoo Abbabeeti. Egaa guyyaa har'aa kana jechaadha dhimma kitaaba koo si argeen jedhu wal qabatee miidiyaalee hawaasaa kanarraa baay'ee dubbatamaa oolee jira. Anis karaa obboloota koo Nasriyaan Oleetii fi Muhammad bin Aljaziiraa jechaadha. Sagantaan laayivii tokko qophaa'ee sanarratti komii uummanni koo jechaadha yookaan obboloonni koo miidiyaalee hawaasaa akka irratti adeemsisaa jiraniif deebii kenneetan jira. Ammas irra deebi'ee karaa tiiktookii kanaan wantan dubbachuu barbaadu jechaadha. An ilma keessanii ilma Oromooti Oromoo keessaan ba'e Oromoo keessattan guddadhe Oromoo keessan jiraataa jira. Borullee sinuma keessatti hin du'a jechaadha. Maaliif sin malee kan biraa hin qabu. Tarii kitaaba koo si argeen jedhu bara 2019 eebbifame jechaadha. Kitaaba sana keessatti egaa walaloowwan baay'eedha kan jiru. Walaloowwan baay'ee jechaadha. Yeroo Oromoon miira bareedaa keessa ture, miira gammachuu qabu ture, yeroo nama yaadee wal argaa ture, yeroo bareedaa ture, yeroo sana ni yaadattu jedhee tan abdadha jechaadha. Yeroo sana keessa walaloo barreeffamedha. Amma akka carraan gara Dubaay yeroon dhufu kitaaba koo si argeen jedhu sana qabadhee tan dhufe, dhimma biraatiif hin dhufe, kitaaba kanallee gurguruuf miti kan hin dhufe, meeshaalee wayii bitachuuf hin dhufe jechaadha. Yeroo kanatti jechaadha kitaaba sana akkuma carraa harka duwwaan dhufu jedhee kitaaba kana fideetiin dhufeen jira. Kitaaba kanarraa suuraa fuula 60 wayiirraa kitaaba sanarraa barruu wayii screenshot godhanii miidiyaalee hawaasaa gara naanna'aa tureera. Kanumaan wal qabatee akka haaraatti kitaabni kun bara 2020 yookaan 21 waan eebbifame itti fakkaatee namoonni baay'een fudhatanii jiru. Kitaabni sun garuu bara 2019 akka maxxanfame immoo suuraadhaanis karaa live agarsiisuuf yaallee jirra jechaadha. Ammas irra deebi'ee kan isinitti himu kitaabni sun bara 2019 kan eebbifamee gabaarra ooledha. Amma akka haaraatti miti kan eebbifame jechuudha. Sanuma isin hubachiisuudhaafan asiin dhufe jechaadha. Kanaafuu namoonni sababa sanaa natti mufattanii jirtan, na komattanii jirtan, Rabbiif jecha akka fuutunaa jettan, akka dhiifama naa gootan, akka na komattan hin barbaadu. Namni yeroo balleessu dhiifama gaafata. Ani immoo ilma keessanii, ilmi keessan immoo dogoggoree jira. Nama kamuu mufachiisuu hin barbaadu. Fedhee miti isin dogoggorsiisuu jechaadha. Kanaafuu afootu naa jedha. Dhiifama naaf godhaa. Yoon isin mufachiisee bakka garaagaraatti muffii keessan ibsachaa jirtu. Dhiifama immoo wanti caalu jira. Wanna adabamuu qabda jettan yoo jiraate comment jala naa kaa'aa, inbox naa barreessaa isiniin jechuun barbaada. Ulfaadhaa, galatoomaa, isiniin jaalladha. Yooyyaa, jirra jirtu ilmaan Oromoo guutuu addunyaa keessatti argamtan. Yeroo tokko jedhanii namittii baay'ee rakkattuu tokkottu bara durii keessaa dur namni huccuu hin qabu, isuma qaburraa ergifatee dabaree bakka sagantaa garaagaraa deema. Guyyaa tokko jechuudha rakkattee ishee huccuu qabdurraa huccuu kana naaf ergisii deemee bakka sagantaa tokkotti hin dhaqee sii deebisaa jetteen. Wayita gaafattu isheen huccuu qabdu sun dhorkatteeni. Achi booda maal jetteen seetan? Barri kunis ni dabartii, huccuun kunis ni dhumtii jetteen. Maaliif huccuun har'a isheen ittiin boontu kunis boru moofaatee baduuf jirti. Rakkoon har'a ofiif rakkattee isheen nama gaafattu kunis darbuuf jira jettee deebifteef jechuudha. Wanti kana jedheefi siyaasa kamuu keessaa jechuudha. Bilisa bifa ta'een akka namummaatti jechuudha. Sababa xixiqqoo hanga hin jiraanii geessu barbaadanii jechuudha. Dhaloota ol guddatu, dhaloota abdii borii ifaajee gugurdaadhaan sagantaa akkanaa qopheeffatee jedhu obboleessi keenya Abdii Geetaachoo Abbabee hundi keenya iyyuu ni beekna. Gargaarsa namummaa yookaan charity irratti humna isaatiin hanga danda'uun umrii ijoollummaa kanaan jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo waan gaggaarii hojjetudha kan agarru kan beennu sababa xixiqqoodhaan jechuudha. Ifaajee mucaan kun yeroo dheeraadhaaf godhee kitaaba hin seene jedhu jechuudha. Guyyaa irraa ture silaa eebbisiisuudhaaf sagantaa karoora kan qabatee ture. Sagantaa sana jechuudha wantoota sababa hanga hin jiraanii hin geenyeen jechuudha. Sagantaa guddaa akkanaa jechuudha. Keessummoota bakka garaagaraarraa dhaqanii bakka sanatti argamuuf sagantaa sanatti hirmaatuuf dhufanillee bifa onnee cabsuun sagantaan sun duraa haqame jechuudha. Abdii Geetaachoo, sammuun keen haqamne, sammuun keessi keessa jira. Kitaabni keessi hin haqamne, kitaabni keessa barraa'ee jira. Abshir. Ammas waan barbaachisaa ta'e kamiinuu ilmaan Oromoo bakka barbaachisaa ta'etti bakka ati nu barbaaddutti si waliin jirra. Wanti tokko akkasitti hin dhaga'amne, hamilee hin cabin. Wanti hunduu ni darba. Ayyee, harka fuudhe kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota kiyya. Bakka jirtanitti nagaan koo kabajaaf jaalala isin haa qaqqaban abdiidha. Waan gabaabaa sadiitti himuun dhufe. Egaa akkuma beekamu eebbi kitaaba kootii, kitaaba seenaa dhugaa irratti hundaa'e hin seene jedhu eebbifamuuf guyyaa tokko qofa tafe, sa'aatii muraasa tafe. Boru ganama galma Yuunivarsiitii Jimmaa Kolleejjii Qonnaa yookaan Agriitti eebbifama ture. Garuu sababa tokko tokkoon guyyaa hin beekamnetti dheeratee jira. Keessummoonni kabajaa bakka garaagaraatii an waraqaadhaan isin waames, bilbilaan isin waames, karaa social mediaatiin hiriyoonni koo maxxansanii isin waaman, afootu naa jedhaa na of kolchaa. Kitaaba koo yoo Rabbi jedhe guyyaan murteessinee gara fuulduraatti kan eebbisiisnu ta'uusaa gamanumaan isin hubachiisa. Warri immoo baadiyyaadhaa kaatanii dhufuu jirtan, warri viidiyoo koo kana laaltanii, hin ka'ina, guyyaa isaa isin hin beeksisaanii. Warri immoo dhuftanii as jirtan dhiifama guddaa akkanaa gootan gamanumaan isinitti himaa. Viidiyoo koo kana waliin haa dabarsaa. Galatooma, ulfaadhaa. Abdii Geetaachoo Abbabaati. Barreessaa kitaaba hin seenee. Kitaabni kun yeroo maxxansisaa iddootti maxxanfamu, guyyaa maxxanfamu kanan isin beeksisu ta'a. Nagaatti.